Kun namni fadhii lubbuu jala deemu ragattii miti ka haajamu, sodaa Rabbitti haajama. Sodaa Rabbii ta dhugaa san yoo qabatte, wallaahi ragaa takkaa miti wanni takka sin barbaachisuu sin jaaba. Ragaa akka adutti ta mul'attu fiddeefi sirraa hin qeebalu. In qulta qaala Allaahu aw qaala rasuuluhu hamazuuka hamza al-munkiri al-mutaghaali aw qulta qaala as-sahaabatu wal ulii tabi'in lahum fil qawli wal a'maali aw qulta qaala ash-shaafi'iyyu wa ahmadu wa abuu haniifata wal imaamu al-ghaali sadduu an wahyi al-ilaahi wa diinihi wahtaaluu alaa haraamillaahi bil ihlaali yaa ummatan la'ibat bidiini nabiyyihaa katalaa'ubi as-sibyaani fil awhaali Haashaa Rasuulullaahi yahkumu bil hawaa wal jahli tilka hukuumatu dullaalii jee bar. Rabbiitu je'ee yoo jette jalla jalaaluhu waaniin je'u dhagayi. Rasuula Rabbiitii yoo jette sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam dagaala si kaasanii siin je'an. Eenyu je'e? Allaaha je'e jalla thanaa'uhu. Eenyu je'e? Habiibul qalb wa habiibur rahmaan sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Dagaala si kaasanii. Gaafa zamana kiyyaa tokko fireendii dhiira tokko ganda kana keessaa ka fide hin agarre. Shamara ana ka jette ta fireendii ganda isii fidde hin agarre. Ta ammaan tanaa diqaalaa wal iyaadu billaah homaa takka nutti hin fakkaatu. Ana ka dubbate kana si gaala. Sahaabatu yookaa sahaabaa je'ee yoo jette, wal ulii tabi'in lahum fil qawli wal a'maali yookaa taabi'iitu je'e, taabi'oota jechuun warra sahaabaa jechaa fi gochaan jala deemee isaanii je'ee yoo jette, dagaala si kaasanii deeman. Aw qulta qaala ash-shaafi'iyyu wa ahmadu. Imaamu Shaafi'i, Imaam Abii Abdillaah Muhammad ibn Idriis Ash-Shaafi'i Al-Qurashii isaa je'e, warri dura dagaala. Mazhaba isaa jala deemuun siin jedha. Qaalii je'e yoo jettes, Imaam Abii Abdillaah Maalik ibn Anas ibn Aamir Al-Asbahi cufa isaanii Rabbi rahmata haa godhuuf rahmatan waasi'a. Isaa je'ee yoo jette dagaala si kaasanii jedhe. Awoo shari'aan Islaamaa tanumaan Qur'aana, Hadiisa sahiiha, yaada salafuna saalih. Eenyu isan? Sahaaba, taabi'ii, atbaa'u taabi'ii. Jara Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa alihi wa sallam ragaa baye dagaala sitti kaasuu hin qabu. Dukkaana isaa dhoyte. Yaa ummatan la'ibat bidiini nabiyyihaa katalaa'ubi sibyaani fil awhaali. Yaa ummata diina nabii isiititti sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam taphatte akka ijoollee xixiqqoon ashaangullittii waliin taphattutti. Oo akkas hin goonee boo. Aboo intalti hijaaba qabdu niqaaba qabdu guyyaa takka maal qaba aruuza jettee boo baandii hin yaammannee boo. Aboo DJ shari'aa islaamaatiin nuu bani. He is disc jockey obboleesso. Disk jaakii jechuudhaan yoomi as disk jaakiin akkas ta'e an kanin beeku raappumatti namaa banani. Haashaa Rasuulullaahi yahkumu bil hawaa wal jahli. Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sahbihi wa sallama fadhinnaa isaanii jala deemuu fi wallaalummaan ka murteessu waa hin taane tilka hukuumatu dullaali sun murtii warra jallootaatii jee bar. Akka aditti ragaa mullatu yoo itti fidde nama fadhii lubbuu isaa jala deemu abadan sirraa hin qeebalu. Wanni inni itti haajamu ragaa miti, sodaa Rabbiiti. Aboo Rabbiin ni dandahaati sodaa isaatiin Rabbi nuuf haa faayu. Sodaa isaa ta dhugaa san haqqa tuqaatii ka jeesan aboo isumaan namaa kannaa akka sahaaboota kanneefitti Rabbi nutiifis nu haa kannu. Akka sahaabootaaf mijjeessetti aboo Rabbi nuu haa mijjeessu. Aboo dardara Islaamaatii fi shamara Islaamaa fitnaa dhokottee fi ta mullatte jalaa Rabbiin najaa nu haa baasu. Addunyaa fi aakhirattuu Rabbi nu haa milkeessu. Magaalaa teenya Rabbiin magaalaa nagayaa Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya tana Rabbiin biyya nagayaa Rabbi nu haa godhu. Nama biyya teenyaa fi orma miskiina kana hamtuun barbaade kaa'inan man kaana haa ta'u Rabbiin hamtuu isaa isatti haa deebisu. Obboleeyyaniin nuu jira biyya Filisxiin Gazzaa keessa aboo Rabbiin ni dandahaati bilisa isaan baasee Rabbi nu haa gammachiisu. Israa'iilii fi cifraa isii, warra jechaa fi horii fi waan fadheen isaan gargaar. Qaxara cabsee Rabbiin nu haa gammachiisu. Nuti ammoo laafintii teenya tana Rabbiin ni dandahaati irra nu haa dabaru. Tuubu wastaghfiru. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين. وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وأشر الجناتات لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أحبتي في الله، gabaabsinee akka wajji laaluu jirru اتباع الهوى ملك ظلوم غشوم. Nisi dhukkuba fokkotaa zaalima ta'e, hagoo gaafa ta'e, duniyaa tana keessa jiruu salphattuu kan nama jiraachisu, akhiraa keessatti ibidda jahannam kan nama naquu. والعياذ بالله. Warra guyyaa qiyaamaadhaa gaaddisa arshii jala taa'u, hadiisa nu cufaatuu waliin beeynu san, yoo hadiisa kana ija tana ta duraa tana ta qalbiitiin yoo laalle, waan fadhinnaa isaanii faalleesseefis hin jaa jirrisa. Hadiisni isaa متفق عليه. أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Zaatoolee 7 guyyaa gaaddisa Rabbii malee gaaddisni biraa hin jiran isaaniif gaaddisoomsaa je. Siifi hortee ta'e warra torban san torbanuu sifaa nama qabu Rabbi si haa godhu. إمام عادل khadura dura taa'aa biyyaa bar haqa dalagaa kate. Aboo, kursii sanirra yeroo teesse bar ana moo jetta bar. Kursii sanirra teessee gama kana billaahi lekkida shuufan miila ogguta gama kana. Ogguta gama kana garagallaan bar nuunuun teessin jaabu. Ana moo jetta bar. Aboo, maali, dheengadda mana Arabii ollaan turre. Kana fuudheeti sagararra kaayee filaashitti dhabee waan Rabbiin jedhee taha, waan Rasuulli jedhee taha صلى الله عليه و akkasii atis gaaddisa keenya jala taa'iyyee. في عبادة الله تعالى dardaricha gabbartii Rabbii keessa guddatu waa hunda sifadha. Billaahi, gurbaa kanaan ta'an jeen miskiina balaa oortoo hadiifni nuu siif hin galleen sin jaalammata deebii qare. Dardara ibaadaa Rabbii keessa guddate laaliqa keessaa'uu. رجل قلبه معلق بالمساجد، qalbiin isaa masgiida rarra'amtuu kataate. Yaa ahlal Dirree Dawa, ciqilee atii jabeessu asrii masgiida dhufuun qiyaamaa baroo amata meeqaan si khazzanuuf jira. Eessa deemta? Bakka takka wada masgiid. ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه تفرقا عليه. Gosaa miti, gandaa miti, akkaa miti, ka isaan walif fide jaalala isaati. Jarra kanaas gurbaa kaanoo. ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. Saahibatti sadarkaa bareedina isa badiidhaaf yaamte noo jeeni bar. Fakkeenyi xiyyaa fi eenyu? Nabi Yusuf عليه السلام. Kaanoo gurbaa harka mirgaatiin sadaqaa kanne odoota bitaan agarin. أحبتي في الله, yeroo sadaqaa kanne, feetu makiinaa keessa jiran, feetu deemi, harka mirgaatiin malee hin kannin. Baay'ii sii godha, amiin hin jedhin jedha. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء. Isa barbaannu, obboleessa, hajjii si haa geessu. Qanni eenyu? Kaanuu. ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Gurbaa kophaa. Taa'ee bar Rabbii isaa yaadate, ijjeen lameen isaa imimmaan dhangalaasti. Nama duratti booyuun laaftuudha, ni beeyta. Kophaa yeroo jirtu booyime, wallahi girgiddaan if dhooytee hin bochuu sin jaaba. Aa, na dhukkube jetta malee. Yeroo san booyuun waanuma lamaafi booye. Namni booyu waanuma lamaafi booya. Nuti booyinsa TikTok hin baannu, booyinsa shari'aa Islaamaa baanna. Takka dilii isaa yaadatee booya. Ta lammadaa dharraa Rabbi waliin wal qunnamuu.